Wanni takka, alhamdulillah, ta gartee akka fakkii nyaataa dhugaatii takkaatu jira. Suni maali yoo jenne, lilmee gartee bulkoos ka jedhaniin ka namatti dhaaban faa lattas lilmicda harka kanas si dhaabanii, harkarra si dhaabanii jechuu, isiin ilaa garaadhaa qoccumaadhaa nama geessu. Funyaaniin haa taatu, yoo feete afaaniin haa taatu. Lilmee wanni san bulkoosni san jechuu. Wakadha al-ibratu al-mughazziya. Wanni kun akka gartee bulkoosa suni ammaas lilmee takka tan namaa diranii jira. Lilmee qoonqoodhaa. طيب، فإنها تقوم مقام الأكل والشرب. Akkuma nama nyaatee dhugeetii je'amti. Lilmee bulkoos namni godhate. Yookaahuu waan nyaataaf namaaf taha takka lilmee qoonqoo ji'ee kan dirate jechuudha. ولذلك فإن المريض، tanaafuu namni dhukkubsatu tokko، يبقى على المغذي أياما دون أكل وشرب. Wanni beekuu ni qabduun mughadhiin namni bulkoos kaayyate guyyaa hedduudha taa qoonqoo malee isii tanaan jechuudha. Tanaafuu soommana ni furti jechuudha. ولذلك طيب، ولا يشعر بالجوع أو عطش. Dheebuun ittiin dhagayamtu, beelti ittiin dhagayamtu jedhe. Lilmee gartee harkatti diraniin tanaanii guyyaa meeqa ta'a jechuudha. Sadaffaan مما يدخل في معنى الأكل والشرب. Ammaas wooma gartee fakkii ka nyaataa dhugaatiiti. Waan akka misiin حقن الدم في المريض. Dhiiga firraa waraabdee nama dhukkubsateef kennuu. لأن الدم هو غاية الأكل والشرب. Dhiigni gartee namarraa fuudhanii sin naqan san soomana keeni furaa jedhe. Dhiigni namarraa fuudhanii sin naqan san soomana keeni furaa jedhe. Inninis akka gartee nyaata dhugaatiitti jaamaa jedhe. المفطر الثالث، wanni sadaffaan soomana nama duraa furaa، الجماع، qunnamtii godhuudha. وهو مفطر بالإجماع. Waliigalatti jechuun waan ulamaa'ii waliigala waan shakkii hin qabne waan soomana furu jechuudha. جماع. المفطر الرابع، afraffaa wanni soomana nama duraa balleessaa، إنزال المني باختيار مباشر. Maniyyii beekaa firraa baasuu, beekaa yoo firraa baafte akkam mira atiin fedhinnaa teetiin jechuudha. أو استمناء، yookaa deebitee haadha mana keetii dhudhungattee irrachi deemtee irraa as deemtee fikkaaftee if yoo firraa baafte soommanni kee ni furamaa jedhe. Soommanni kee ni furamaa jedhe jechuudha. Ammoo manaamaan kan agarte soomana kee hin furamu jechuudha. Manaamaan amma qunnamtii saalaa yoo goote manaamaan soomanni kee hin furamu jechuudha. Ammoo zaahiraan dhudhungattee maal jettee onna jettee soomanni kee ni furamaa jechuudha. Soomanni kee ni furamaa jechuudha. طيب، أو استمناء ونحو ذلك، لأنه من شهوة التي أمر الصائم. Yookaan gartee dhudhungattee firraa baaftee feetu harkaan firraa baafte feetu akka feetaateefu soomanni kee ni furamaa jechuudha. Maaliif jennaan، لأنه من شهوة التي أمر الصائم أن يدع. Shahawaan gartee fedhii lubbuudhaa gartee soommanni silaa namtichi soommanu dhiisuu qabatan je'amtee isiirraa takkaa jedhe. Guyyaadha baana sii soommana afaanii qabu. Halkan ammoo eega makriiba furtee haadha mana keetiitii wajjin qunnamtii godhuun ni dandeesse jechuudha. أيدها كما في حديث أبي هريرة أنه السابق أن النبي صلى الله عليه وسلم، رقم ربي كجي، قال نجي: يدع شهوته وأكله وشرابه من أجلي. Dhugaatii isaatii fi soomana isaatii fi waa hundaa'u naa jecha dhiisaa, tanaafis isaaf galata galcha kan jeesan jechuudha. متفق عليه. ومعلوم أن من معلوم beekama أن من فعل، namtichi kana hojjete jechuudha. ذل ذلك عامدا مختارا، beekaadhaa jechuu osoo kana dhaga'uu namtichi hojjete haa fanfedhii luheedhaa hin dhiisin jechuu, hin dhiifne jaamaa jechuu. وأما الاحتلام فليس مفطرا بالإجماع. Manaamaan namarraa bahuun akkuma reefu jeetti waan soomana nama duraa hiikuu miti jechuudha. المفطر الخامس، wanni soomana nama duraa balleessaa shanaffaan، التقيؤ عمدا، beekaa haqqisaa firraa baasuudha. Beekaa haqqisuudha. Namni harka if kaayee yoo ifii haqqise yookaa bakka ajaan jirtu barbaaddatee if ifirraa baasuudhaaf kuni akka ulamaa walii galatti soommana ni furaa jechuudha. Amma man ghalabahu alqay falaa shay'a alayhi. Ammoo nama haqqisaan itti dhufe ka osoo inni hin fedhin ifii haqqisaan itti dhufee ifii irraa bahe ka quba if hin kaayin kuni soommana hin furuu jedhe. لحديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم إرجما ربي كجي من ذرأه القيء وهو صائم فليس عليه قضاء. Isaa soommana qabu jee ergamaan Rabbii sallallaahu aleyhi wasallamii namni soommanni isaa soommana afaanii qabu haqqisaan yoo itti dhufee haqqise soommanni isaa hin baduu jee. Qadaan kafalu jechuu. Waman istaqaa falyaqdi ka ifiif haqqisiise haa soommana san qadaa kafaluu jee. Akhrajahu sahaabu sunan sanadin sahiih. Wa isnaad Abi Daawuudin ammaas Ibnu Taymiya fi Haqiiqati Siyaam Al-Mufaxxiru Saadis Wanni soommana furaa jahaffaan Khuruuju Dam Al-Haydi Wannufasaa Dhiinii heydiidhaan dhalaa dubartii takka irraa bahu yookaa isii deeyse haa taatu oggaa deeysee fi oggaa dhiini itti dhufe soommanni isii ni furama. Soommanni isii ni furama walii galatti jechuu waan kuni waan shakkii hin qabne. Famataa wujida damul haydi wan nufasaa yeruma gartee dhiini haydiidhaa arkame kan dhiini gartee dhalatti dhufaa kun yookaa gartee dhiini hoggaa dhalaan deeyse itti dhufu kun asrii furuudhaaf waa xiqqoo isaa hafe laal furte jaamaa je as magriba zaanu waa xiqqoo yoo hafe dhiini yoo itti dhufe magriba zaanu xiqqoo yoo hafe yoo deeyse yookaa yoo dhalte soomanni sii furame jaamaa je. Soomanni sii furame jaamaa je. وتكون طيب ومن أدلة على هذا قول النبي صلى الله عليه وسلم قبتمني جتش نبي ربيتي أكم جي صلى الله عليه وسلم أليس إذا حاضت لم تصلي ولم تصوم دبرتين تكوغاني في ديني تلوفه نيسن صومنتو نيسن صلاتو جي إرجمان ربي صلى الله عليه وسلم. ثانيا أمور ليست من المفطرات Waa torban gartee jahan soommana diigaa kan jenne dubbanne amrii takkaatu jira. Amrii takkaatu jira. Amrii gartee isiin waan soomana nama duraan diin irraa tan taate jechuudha. Sun maali? Khuruuju dam min al-insaan. Dhiini yoo qaamarraa si behe kufuu haa ta'u, diramuu haa ta'uun dhiiga dhalaa dhiiga dhalaa dubartii kan deeysuutiif yookaa dhiiga heeydiidhaa kan ta'in dhiigni biraa soomana hin balleessu. Dhiigni biraa soomana hin balleessu jee. Sun akkami ghayra dam al-hayd wan nufasaa kattabarru biddam wa ikhraaju tahliil dhiiga namaaf arjoomuu yookaa gartee mana hakimaa dhayxee dhiiga sirraa baasanii si maraammaruu kuni soomana waan balleessaatii miti. Suni re'aaf funuunni sirraa bahu madaa takka sirraa wanni ta'uun وغير ذلك لأن wanni dubbanne kun wanta na fakkaatu ha jirtu لأن أصل في الأشياء أنها غير مفطرة wanni dubbanne tun waan soomana furaatii miti إلا إذا دل الدليل على كونها مفطرات yoo qabatamni tokko gartee kan waan soomana furaati jee nama qajeelchu jiraate malee kun waan soomana furaatii miti jee. Amma qiyaas khuruuju dam tabarru wattahliil. Ammoo dhiigni gartee arjoomu dhiiga tokko namaaf arjoomuudhaaf dhukkubsataa tokkoof dhiiga arjoomi siin jedhaniin kan arjoomtuu fi dhiiga mana hakimaa dhayxee maraammartu kana fi dhiiga wamaa shaaba dhalik ala alhijaab faghayru mus dhiiga koobaatii fi kana fakkaatu faghayyara muslim amreyn. Waa lama maratachuu qaba ilmi namaa islaamni jechuudha. Al-awwal anna al-mufaxxir bil-hijaam amrun ta'abbudi. Koobaan soomana ni fura jechuun kuni waan beekamee jedhe. طيب وما كان ذلك فإنه لا يجري فيه القياس قياس قيس ديمون تو فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم ارجمان ربي كجي أفطر الحاجم والمحجوم. Ka koobee fi kan koobames fure jaamaa je. Akhraja Abu Daawud wa ghayruhu min hadiisin Thawbaan radiyallahu anhu wa sahahu jama'a bayna al-a'imma minhum al-imaam Ahmad al-Bukhaari Ahmad wal-Bukhaari fiima yu'akkida jarri lamaan kun wanni isaan ja'an itti jabeessanii jechuu. عن العلة التعبدية أن النبي صلى الله عليه وسلم جعل الحجام مفطر الحاجم أيضا. خخوبة صومني فراجي والدم لا يدخل جوف الحاجم. Dhiigni afaan nama khoobuudhaa hin seenuu jee. Maaliif jennaan والدم لا يدخل جوف الحاجم ولذلك فإن من يرى التبرؤ بالدم مفطرا فإنه يجعل الفطر خاص بالتبرؤ دون الطبيب أو المريض الذي يقوم بحسب الدم. Warri gartee dhiigni ni furaa dhiiga firraa namaaf kannuun ka je'us kana qabatee je. Qiyaasa kana fudhatee je. وما ذكر بعض العلم نكي جان garuu في علة الفطرة في الحجام على الحاجم والمحجوم في محاولة ولا نستطيع هجم. طيب، أمو ثانيا أن قول النبي صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbii kiyya، أفطر الحاجم والمحجوم، ka khoobuu fi kan khoobu jechuu. منسوخ، حديثني kun nasakhamee jira. Eenyu nasakhennaan حديث عبد الله بن عباس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم احتجم وهو صائم. حديث kana nasakhee jira je. Shaaree حديث kana shuumee shaaree jira je. Maaliif? Isaa soomana qabu khoobbatee jira je. Tanaaf ammoo gariin ulamaayidhaa kijaan dhiiga tokko namaaf kannuuf yoo taate, yoo halkan gootee sirra caalaadhaa jedhan. Halkan eega furtee booda yoo goote irra caalaa jedhan. Maa annahu haa ta'u akkasuma wajjinuu inni soomana illee waan furu. Dhiigni qaamarraa si baasan soomana illee waan furu. Dhiiga dhayitii harkarraa si baasanii maraan martuu soomana hin furu jechuudha. طيب، والدليل على كونه ناسخا حديثان، حديث لمات يسخن نسخ. الأول حديث أنس رضي الله عنه قال: أول ما كرهت الحجام للصائم. Wanni dura jibbamte nama soommanaatiif khoobbatuudha jee, namni khoobbachuu jechuudha. أن جعفر بن أبي طالب احتجم وهو صائم، akkana jechuudha jee. Jaafar kun khoobbatee jira isa soomana qabu. فمر به النبي صلى الله عليه وسلم، نبي ربي irra dabreeti، فقال: أفطر هذان، jara lamaan kun fure jee. ثم رخص النبي صلى الله عليه وسلم، eegasii hayyama godhee jee. Akkam بعد في الحجام للصائم، san booda jechuun namni soomana qabu khoobbachuu ni danda'a jee jechuudha. وكان أنس يحتجم وهو صائم، Ananis osoo Anas bin Malik osoo soomana qabuuti khoobbachuu ture jee. أخرجه الدارقطني وصححه، وأقره البيهقي في السنن الكبرى وصححه. نواوين صحيح قريتي أقرر جراجي أركم سيسي رقاسي جراجي. الثاني حديث أبي سعيد الخدري ماس كان جرو رضي الله عنه قال: رخص رسول صلى الله عليه وسلم في القبلة للصائم. Namtichi soomana qabu dhungachuus ni danda'a, khoobbachuus ni danda'a. والحجام جي. أخرجه الطبراني والدم. وقال ابن حزم: إسناد صحيح، وصححه المعاصرين الألباني رحمه الله. الشيخ الباني رحمه صحيح قد جراجي. والرخصة لا تكون إلا بعد العزيمة. رخصان وقاسين جان yoo rakkoon si fidde، rakkoon hoggaa si fidde malee, si mudde malee hin ta'uu jee. Jechuun aziima eega gartee namni waamee karra dabranii wanni kun ruqsaa godhamee jira jechuun. Yoo gartee namni tokko ammaan tana dhukkubsatee yookaan haajame, khoobbachuun waan qabu jechuudha. والقاعدة أنه إذا وجد حديثان متعارضان ولم يكن الجميع بينهما لم يجز إعمال قواعد الترجيح. طيب، أدلان akkuma dubbanne kanatti akkas jechuudha. Hadiisni lamaan hoggaa wal gee karra sahihaati irra caalchifnaa jechuudha. Akkam كيف وحديث أنس وأبي سعيد صريحان في نسخ الفطرة بالحجاب؟ حديثني أنس في حديثني قرتي أبي سعيد الخدري دا هن حديث في بيجرو namtichi soommana qabu khoobbachuun sun furtu tan jedhu. ثانيا، من الأمور غير المفطرات، ammas mee waan soomana furre كثير من الوسائل العلاجية، waan adda addaa tagarteetti fi wallaanan. وقد صدر فيها قرار من مجمع الفقه الإسلامي، akkana jechuu qaraarri bahee jira waliigalli gartee majma'aan fiqiidha islaama jechuudha. Jidda keessatti دورة عاشرة bara 1418 keessatti akkana jedhan: وأنقل هناك أكثر من هذا القرار. قرر مجلس مجمع الفقه الإسلامي ما يلي، akkana jedhan: أولا، الأمور الآتية لا تتعبر من المفطرات. Wanni ammatti deemnu tun waan soomana furre wani ilaalaallu. Akkatti walii galanii jedhanitti jechuudha. Qaxratul ayn, ijji gaa si dhukkubde waan iyya keessatti if godhan. Aw qaxratul udhun, yookaa ta gurratti if godhan. Aw ghaslul udhun, yookaa gurra kee dhiqachuu. Aw ghusuulul udhun, yookaa gurra kee keessa akkasitti wanni if hooqu jechuu. Aw qatratil anfi, yookaa funyaanitti waan if buusan if buusuu, qatra anfi. Aw bakhaakh al anfi, bakhaakh jedhaniitii jira kan gartee namni hafuurri itti hiiccisu tokko funyaaniin if wanni godhu sunis jechuu. Idha ijtanaba maa nafadha ila al halq, wahuma laagaa nama gahu irraa yoo fagaatan jarri kun soomana hin furu jechuu. Lammaffaan al iqraas al ilaajiyya, waan takka ta iqraas hunni akka kiniinaa jechuu fuudhanii tan firra kaayanii jira ta dawaadhaa ta arraba kana jala kaayatanii jira jee. Iqraas ilaajiyyaa ta hoggaanii fi gartee oowwi kee qaamni siin haraaraa oowwi kee hanqate si laaluudhaaf as jala nama kaayan takkaa jira. Sunis hin furtu jee. Li'ilaaji dhabha sadriyya, waan gartee qoma nama qalanii wanni godhanii wagayraa idha ijtanaba al-ibtilaa maa nafadha al-haq. Wahuma laagaa si dhufe tana yoo gaddar kokochiisuu baatte wanni kun hundi soomana hin furuu jee. Sadaffaan maa yadkhulu muhbal min taxmiilin aw ghuslin aw mindaar. Waan takka taa waan nama seenu ba'attee waan san deemuudhaan yookaan waan san fuudhuun waan nama seenu takkaa jiraa jee. Sunis soomana hin furtu jee. Afraffaan idkhaal minzaar aw nahwa ila rahim. Waan takka tan gartee rahima keessatti dubartiidhaaf wanni godhaniitu jira. Maqaa isii malee beekuu hin dandeenye. Wanni sunis soomana hin furtuu jee achi keessatti kan godhan jechuudha. Shanaffaan maa yadkhulul ahliil aw mujarral bawl zaahir. Waan gartee ammaas lizzakari wal unsa aw minzaar aw dawaa. Waan takka ta gartee mana dhalaatiin namatti seentu ka dawaadha jechuudha. Sunis soomana hin furtuu jedhe. Jahaffaan hafru sin aw qala'i dars aw tanziif al-asnaan. Ilkee firraa buqqisuu ta nama dhukkubde jechuu yookaan isii suwaakkachuudha yookaan qulqulleessuudhaan siwaakaan haa ta'u farshatal asnaan farshaa gartee asnaana ilkeedhaan suwaakkataniin ka jiru kanaan haa ta'u maajuuna jechuudha. Wajtinaab ibtilaa wahuma as keessa si bu'aa gadi hin kuchiisin kunis soomana hin furuu jee. Kunis soomana hin furuu jee. Torbaffaan bishaan itti funyaanitti ol naquu, madmadaa afaan keessa afaan lulluuqqachuunis hin furtu. Wal qarqara qarqaraa asiin akkana geessee bishaan gootee firraa tufuudhaan hin furu jee kunis. Wabakhaakul ilaaj mawduu'atil fam, afaaniin ammaas yoo niif gartee ugaa hafuurri si cite afaaniin yoo kan waan gartee bakhaakha wanni takka akkanatti afuufan hafuuraa takkaa jira san yoo fi goote sunis hin furtuu jee. Yoonii fi laagumatti gakkutu baatte. Saddeettaffaan gaazul oksijiin. Gaazini gartee oksijiinis kan gartee akka qarraa oksijiin ni beektan sunis soomana hin furuu jedhe. Saglaffaan gaazaati takhdiir maalam yu'ti mariidu sawaamin. Gaaza gartee nama gartee hoggaa lilmee godhanii fi ittiin sammuu isaa wanni godhanii jira. Doktoroonni jechuudha. Akka inni takhdiir jaaniin madaa takka akka inni hin dhageenye waan godhaniifi jira. Sunis soomana hin furuu jedhe. Kurnaffaan maa yadkhulul jism imtisaasa minal jild. Wanni qaamaan ammaas nama seenaa takka jilduma qaamarraan si seenaa waan gartee fillaxxafanii fi haa ta'u yookaan waan dawaa keemaa'iyyaa haa ta'u kunis soomana furuu jedhe. 11ffaan idkhaal ambooba daqiiq. Amboob daqiiqa jedhanii jira. Ambooba inni gaazaa tokko sunis naquun fi sharaahiin taswiir ilaaj qaama gartee namaa kana gaa doktoroonni laaluudhaaf wanni san naquunfis min gayri aadaa sunis waan soomana furaatii mitii jee. 12ffaan garaa keessi maraammaruudhaaf wanni namatti kaayani maraammaran ijra amaliyya jarraahiyya yookaan baqeessuudhaan kunis waan soomana furuu mitii jee amaliyya baqeessuudhaan operaashina godhuudhaan wanni godhaniitu jira jee. 13ffaan akhdhu aynaatin min alkabd aw ghayri min al'aadaa maa lam takun mashuubatan bi'ixaa'i almahaali. Waan gartee kabid tiruudhaa faa wannii faa firraa fuudhuudhaanis kunis waan furuu miti je. 14ffaa Dukhuul aadaat mawaad ilaajiyya ila dimaagh. Wanni gartee ifii wallaanan ammas gama surrii nama gahuunis ni suniis hin furtu je. Yanbaghi ala xabiib muslim. Duuba kana waan dubbanne kana hundarrattuu dhukkuba nama doktoora gartee islaamaatirra barbaachisaadha. Bita'jiili maa lam yadurru ta'jiiluhu. Wanni kun waan dubbanne kana hundarraahu yoo gartee ka namtichi dhukkubsataan kun rakkoon irra hin dhufne taate hamma inni furutti booda aansuu qabaa je maa ba'dal iftaar. Yeroon kun rakkoo yoo namarra hin geessifne waan kana hunda if eeggannaadhaaf maghriiba booda eega furee booda namni godhachuu qabaa je. Ja'aniiti itti walii galan jechuudha. Tayyib wanni soomana furaa irraanfiidhaan Ammaas wanni soommanni irraanfiidhaan hin furamu akkam? Wa misaalul khaxa' Man dhanna anna al-fajr lam yatla' fa akal thumma tala'. Namtichi ammaas subii azaanan boo jetteeti. Subiin azaannee jetteeti. Kaatee nyaatte. Subiin azaanne jettee nyaatte. Ati immoo akka yaada keetitti hin azaanamne hin geenye jetteeti. Waan hin beekneef jechuudha. Xaala eega subiin bahee yoo jiraate aw dhanna anna shamsa qad gharabat yookaa aduun seente je'ee ka nyaate aduun kan seenin soommanni jara kanaa sahiyaa jee irraan fi yookaa sehaa jechuudha. Fakkeenyaaf ati hirribni siin kuteeti hoggaa kaatu manni dukkana. Subiidhaan osoon azaanneen dafee bishaan dhuga jettee osoo nyaadha jetteeti nyaatte. Eeganaa hoggaa gabbaatu yeroon kan guyyaa ta'uu agarte jechuudha. Yeroo kana soommanni kee sirriidha jechuudha. Yeroo kana soommanni kee sirriidha. Ammas maghriiba azaananii gartee maghriibni gahee aduun seenteettee eega ati bishaan dhuyde yookaa furtee aduu yoo jiraachuu qaba yeroon san hin gahin yoo agarte soommanni kee ni jira jechuudha. Soomanni isaa sahih jechuudha. Fasawmu sahih wala shay alayh wala takka irratti hin jira ala alqawli raajih min aqwaali ulamaa. Kun waan ulamaa'iin guutuun itti walii galte shakkii hin qabu jechuudha. والدليل على ذلك حديث أسماء بنت أبي بكر قبتمني خنجير أسرتي رضي الله عنهما قال أفطرنا على عهد النبي صلى الله عليه وسلم Gaafa Nabiyyi Rabbii tokko ni furree je Nabiyyi Rabbiitii wajjiin osoo jirru yooma ghameem duumeysaatu jira je aduun hin mul'attu. Summa xala'ati shams eegasii aduun baatee je. Soomana keessan deebisaa hin jenneen jechuudha. أخرجه البخاري وقد بين الشيخ الإسلام ابن تيمية نكجي في كتابه حقيقة الصيام كتاب حقيقة الصيام جو خيسة لالو دندي أبان فريه أنه لم ينقل أنهم قضوا ذلك اليوم Guyyaa san qadaa kafalan jechaan hin dhufne sahaabota sanirra. Walam umuuran biqadaa'i linaqlin ilayna. Walam umiru. Qadaa kafalaa jechuu irratti illee hin ajajamne je jarri sun. Linaqlin inni kamaa nanqul fixra. Akka gartee furawuu isaanii nu dhuftetti qadaa kafalanii yookaa qadaa kafalaa isaaniin jechuun nutti hin dhufne je. Tayyib daliilun naasii hadii namni irraanfate hoo nyaatee yoo dhuge soommanni isaa hin furama. Hadiisa Abi Hureyraa radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu aleyhi wasallam ergamaan Rabbi kije man akala naasiyan wa huwa saa'im falyutimma sawma fa innamaa ax'amahu Allahu wa saqahu. Nam tokko irraanfatee yoo nyaatee dhuge soomana isaa haa guuttatuuyi ka isa nyaachisee isa obaase Rabbi jechuudha. Eega yaadatee waan afaan jiru san darbuu qaba jechuudha. Yookaan namni bira jiru itti usuu hin qabu yaadachiisuu qaba jechuudha. Ammoo nam tokko irraanfatee yoo nyaatee dhuge soommanni isaa ni jira jechuudha. Afraffaan masaa'ila qadaa'aati. Masaa'ila al-uulaa al-haa'id wan nufasa. Qadaa'a jechuun namni soommana wanniidhaa qadaa kafaluun nama qadaa kafaluun irratti hojjamu. Dubartiin takka hoggaa dhiigni itti dhufe torbaan tokkichaa yookaa guyyaa hanqa teessu san qadaa kafalti eega soomanni bahe. Ta deesses qadaa kafalti. Yajibu alayhim al-qadaa bil ijmaa. Waan ulamaa'in itti walii galte kun. فعن معاذ بن رحمه الله قالت سألت عائشة سألت فمعاذة رحمها الله قالت سألت عائشة رضي الله عنها عائشة قافديتي فقلت ما بال الحائض تقضي الصوم ولا تقضي الصلاة مالي في دبرتين تكو قاريني تلوفي صلاة قدان كفلتو صومنا ما كفلتي يتين قافدي قالت akkana jetteen Ati hanjama goota moo dhugumaan gaafatte jennaan qaalat faqaalat kaana yusiibuna dhaalika walaakinna jetteen asaal dhugumaanin gaafadha. Faqaal kaana yusiibunaa dhaalika fanu'mar biqadaa'i sawm. Sun nutti dhufa soommana qadaa kafalaa nuun je'anii wanu'mar biqadaa'i salaa walaa nu'mar biqadaa'i salaa. Salaata qadaa kafalaa namni nuun je'u hin jiru jetteeni deebifteef jechuu Aishaan. Akhrajahu Sheykhaan walafzu limuslim. Wa qawluhaa ahraariyyaa ka jetteen san fa innahu yuqaal liman i'taqad madhhab al-khawaarij. Ahraariyyaa ati ahaa akki jetteen Aishaan Ati khawaarijaadha jette ummata tokko jira mazhaba khawaarijaati ilaal horaaraa kajaan wahiya balda kuni biyya gartee kuufatti dhiyaatu takka wakaan awwal ijtimaa al khawaarij bakka dura khawaarijaan itti wal geesse sanii Aishaan jetteen ati khawaarijaadha jennaan lakkii jetteen ana sanii miti gaafiin gaafadha akkasitti deebisaa kannitiif jechuu tayyib. Al-mas'ala ath-thaniya al-musaafir Namni imaltuu deemu tokko yajuuzu lahu al-fixr soomana ni nyaata soomana keessa walaw lam yakun alayhi mashaqqa fi siyam osoo gartee hin dadhabi soomanuu isaa osoo danda'e illee nyaachuu danda'a jedhe wayajibu alayhi al-qadaa qadaa kafaluu qaba beelallee qabaachuu baatu ni nyaata mirga qaba jechuu idha aftara liqawlihi waman kaana mariidan aw ala safar rabbiin akki jee namtichi imaltuu deemu.